Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtootaa fi hordoftoota urjiitu nagaa fi rahmanni rabbii bakkuma jirtan irratti isin irratti haa bu'u. Keessummaan keenya kanarraa Sheek Araada yookaan Sheek Suusii jedhama. Maal jechuudha Sheek Suusii yookaan Sheek Araada jechuudha? Hin beeku. Kanaaf nu wajjin turaa isiniin jenna. Maal akka ta'e Suusiin maal akka ta'e Araadni maal akka ta'e wajji gaafannee kan hubannu ta'a. Saniin dura namoota tokko tokko gaafannee dhufnaa Suusiin maal akka ta'e faayidaa isaa fi maal akka ta'e gaafannee dhufnaa nu hordofaa isiniin jenna. Hayya daawwattoota keenya har'a Suusiin maal akka ta'e namoota tokko tokko gaafataa kan jirru ta'a wajjin itti fufna. Suusiin maaliif Please. Maal na gaafatte? Gadhiisiiti gaafii kee. Suusiin maaliif? Suusii. Isaaniif ibsa. Suusii jechuun caatii fi gala. Sijaaraa. Suusii jechuun shisha. Sigala. Nangalu. Sigala godhu. Suusiin jechuun anaaf kan. Gaafii bira qabda? Hin qabu. Nyaadhu bakka gara deemee suusii kiyyatti caatii qaba deemee qaba. Eshi karaa nagaa siifaa achiin deema. Asiin deema jiru. Eshi deema. Eshi daawwattoota keenya keessummaan keenya kanarraa kan affeerre Sheek Suusii as ga'anii jiru. Kanaaf nooraa isiniin jenna taa baga nagaan dhuftan. Wa alaikum salaam. Naguma. Alhamdulillah. Walaa barannu. Shika Simo isaan waliin haasa'e. Wajji haasofna walaa barannu anaaf isin dhufame. Bismillah as-salatu sagantaa daawwatii miti. Rakkoon qabuuf barsiisaatii. Suusii na ta'ee araada na ta'ee daawwaa waan jiru se'eetiyyuu. Maqaan kiyya Ahmad jedhama. Garuu naannootti kana beekan Sheek Suusii yookaan Sheek Araada jedhanii na waaman. Hayyee ishee haa ta'u Sheek Suusii yookaan Sheek Ahmad jedhamtu gara kaafii kootti ce'a. Sheek Suusii yookaan Sheek Araada jedhanii maaliif isinii baasanii maalirraa kan ka'e maqaan kun ka'e isiniif kennamuu danda'e? Mee daawwattoota keenyaaf illee ibsa godhaa isin eeggatu. Bismillah ani maqaan Sheek Suusii jedhamu kanaaf bahe akkuma sitti metti naannootti namoota naannootti namoota natti dhiyaataniitu beekanii maaf yoo jette Suusii kiyya waan beekaniif yookaan araada kiyya Oromiffi naannoo keenya araada jennee fayyadamna garuu akka Suusii yoo siif qabe namni baay'ee Suusii ka beeku caatii sijaaraa wanta jedhu itti fakkaata. Suusii hedduutu jira beektaa amma an Sheek Suusii kanaan jedhanii Suusii gaarii Suusii babbareedduu qaba. Mee haa ta'ullee Suusii babbareedduu jettan keessaa fakkeenyaaf daawwattoota keenyaaf ibsaa yoo ta'u. Inshaallah siif ibsaa fakkeenyaaf ani Suusiin kiyyaa halkan leeyli salaatuu sooma soomuu zikrii gochuu sigalaara. Nuti Suusii kan beenuun sigaaraa yookaan caatii yookaan hojii waan akkanaan Suusiin akkamitti zikrii akkamitti Suusii ta'a salaanni akkamitti Suusii ta'a mee daawwattoota keenyaaf ibsa godhaa. Saayintistoonni addunyaa akka ibsanitti yoo ta'e wanti tokko yeroo 21 fi sanii ol irra deddeebiidhaan yommuu godhamu gara Suusiitti qaban. Yeroo 21 isaa fi isaa oliin yommuu irra deddeebitee gootu fakkeenyaaf siif kennu. Caatii yeroo 21 yookaan ji'a tokko yoo qabattes ji'a tokko ol yoo kan qamaatu taate Suusii ta'ee sitti bunnis hunduu wanti hunduu akkasii irra deddeebiidhaan yommuu gootu. Kanaafuu ati zikrii yoo irra deddeebiidhaan yoo goote salaata leeyli yoo salaata fakkeenyaaf sii qabee yoo irra deddeebiidhaan wanta san goote Suusii sitti ta'a. Suusiin
gaggaarii jechuun kan suusii maqaa kiyya suusii kanaan jedhan waan kanaaf beekta zikriidha an suusiin kiyya salaata soomana kanaaf beekta. Hayyee baay'ee nama ajaa'ibaa. Sheek Suusii turtii gaarii wajjin godhaa jirra. Suusiin mallattoo hedduu qaba. Mee mallattoo inni qabu san keessa daawwattoota keenyaaf muraasa isaa baay'ee gaaffii baay'ee bareedduu na gaafattee mallattoon suusii kiyyaa mallattoon sijaaraa mallattoon suusii bunaan hundu mallattoo qabanii kiyyallee mallattoo qaba. Fakkeenyaaf halkan sa'aatii 8 irraa jalqabee hirribni nan qabu. Suusii leeyliiti. Suusii salaata leeyliiti. Arraba kiyya na nyaata. Salawaata. Suusii salawaataati. Harka kiyya imma. Zikri. Subhaanallah alhamdulillah. Suusiin kiyya mallattoon kan beekta. Baay'ee nama ajaa'ibaa maashaallah. Waan baay'ee nama dinqisiisu daawwattoota keenya. Hayyee ishii baay'ee galatoomaati. Daawwattoota keenyaaf waan dabarsitan yoo jiraate mee? Isaaniif. Daawwattoota keenyaaf carraa isiniif kennee jira. Hayyee ishii waan hedduu isiniif dabarsaa yeroo hin qabu malee silaa osoo isin wajjin yeroo dheeraa ture baay'een gammadaa ture amma suusiin daaw'aa waan natti jirtuuf deemeetiin daaw'aa gochuuf maal isiniif dabarsaa suusii ka akkanaa suusiin bareeddu suusiin kan harka mirgaarra jirtu kan harka bitaa osoo hin ta'in harka bitaa jechuun wanta fasaada ta'e kan akka caatii suusii homaa ta'uu danda'a. Suusii kan akka ibaadaadhaan suusii akkasiitiin qabamuu qabdanii suusii akkasirra jabaatuu qabdanii suusii kan harka bitaa jiru dhiisaa irraa fagaadhaa hin fayyadu kuni aakeraaf ni fayyada suusiin tii aakeraaf fayyaddi lolaaraa miti. Xiqqoo tasgabbaa. Akkana waan ta'eef atis daawwattoonnis suusii akkanatti hubadhaati suusii kiyya hubadhaati suusii kiyya hordofaa isiniin jedhaka. Hayyee baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Affeeraa keenya dhageettanii as dhuftanii daawwattoota keenyaaf ergaa jajjabduu akka ergitaniif abdii guddaan qabna. Ergaa kanarraallee akka waa baratan abdii qabna. Baay'ee galatoomaa isiniin. Hayyee dhuma irratti garuu si hordofa YouTube irratti urjii moo maal jettee? Urjiitu si hordofa. Baay'ee gaariidha. Ergaa bareedduu dabarsita. Na kolfisiistaallee. Na kolfisiistaa. Mucaasni waliin jiru waliin taatanii. Jabaadhu sin jedha. Maal jettaa dhumar laayikii, sheerii, sabiskiraabii jedhan san diimtuu san anillee tuqee jira isinillee tuqaa. Yeroo lama bilbiltuu san isinillee tuqaati. Yeroo lama yommuu viidiyoo ergitan akka anaaf notifikashinii jedhan faranjoonni isiniif gala. Jabaadhu kaa gurbaa wallaahi jabaadhu. Amma turtii gaarii waliin turre. Sabiskiraabii dagatii raashii.